الشمع ركفونا يردفتها في كبدون تتعلم جاء كم جفتو وكم مرتانا كم ساعات كان جسني نجا كيسن جفتو أن نجا كل جرا أجيني نبرة جلوس نبرة سك جرا توقين قواس من دل أردفتو تكو ولي يوتيوب channel يا فارا تاتان سبسكرايب ولا ورتبتني موتي لايك وجم دقتنا سنين جلا كونتر شبابي وجنا سنين جلا أستري أشوف قبل أجرا ست bubalam ست bishaan ست faaneelaan qophaa'e ست baking powder asitti immoo irshoo yookaan kaameraa ست zaafaraanin qophaa'ee jira siniin jedha asitti sukkaaraan emiidiyoo sukkaara soogidda qopheessan jiran siniin jedha irrattuu takuu nawaliin taa'an siniin jedha kara hojii powder kamera za'afaran urgaa buqqaa keessaa balleeffachuudhaaf isheetan jechuudha kanan beeku asitti soogidda sukkaara miiduu amma waliin isanas jechuudha bishaan kana qabdi dan sedang daku dimasha satu juga dimasha rasa anak-anak gamal sejuta dan desember anak kadang-kadang silam baru dimasha aja sudah gusto satu gusto tako kuno kata-katain jiran magara masin kena kanan datang sini jeda masuk tenang dah kebari gaur daftar aku kena berarti masih ni dan berarti kedesan jelas ni ada Takkulii tursiisnee yookaan daqiiqaa 25 booda walitti deebinaa agarsiif nagaannaaf turaan isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo kun walitti kiyya bukaa'ee jira isiniin jedha amma tolchuudhaaf. Asitti immoo xaafin sahaan qophaa'ee Tamaiti kan tolchamtu eelan qophoofte jirti isiniin jedha. Hordoftoota koo kun eelanti yoo itee jirti isiniin jedha amma.
fakkaatan isiniin jedha shabaabni kiyyaa. Gaasii isaa keessaa akka inni hin gubannetti akka magaala ta'ee ba'utti jechuudha. Ho'insa isaa xiqqeessuu qabna. Kunoo dura duubni isaa akkana bareedan isiniin jedha. Nama kunis akka afaadii hin taaneef kan guutaa jechuudha. Kana fakkaataa isiniin jedha hordoftoota koo affeeramtanii koottaa inaaf nama aksasii. Fixuudhaaf ga'eemmaa ishiitti qonna hafe isiniin jedha hordoftoota koo. Shaayiin daffee bunni daffee wanti hunduu qophaa'ee koottaan isiniin jedha isin eegan jira. Qopheessitu jechuudha maksasiidha. Kanaaf yuutuubii kiyya immoo laayik naaf gochuun dagatinaa warri sabskraayibiin goone immoo sabskraayib naaf godhaa maatii ta'a isiniin jedha. Nu jajjabeessaa walaa jajjabeessinuu wal faana haa dhaabbannu isiniin jedha. Hordoftoota koo kunoo akkana bareedan isiniin jedha ta'uu isini shabaabni duwwaa kana keessa mooyiti dabsii yookaan damman itti godha jechuudha. Kanaaf hojjedhee fixeen booda walitti dhiiba. Egaa hordoftoota koo kun shabaabiin kiyyaa tolchee geessisee hin jiran isiniin jedha. Kana fakkaataa amma mooyiti bakka duwwaa tana dabsii yookaan damman godha jechuudha. Damma asitti qopheeffadheen jira. Kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota koo isinitti tole laayikii naaf godhaa sheerii naaf godhaa isiniin jedha nagaan naaf tura.